قال الإمام ابن القيم رحمه الله: إذا طلعت شمس السنة في قلب العبد قطعت من قلبه ضباب كل بدعة. Biiftuu sunnaa, ibsituu dukkanaa. هذه الدروس المهمة، isin دروس المهمة je'amti، في ضوابط الوحدة. ضوابط الوحدة والاختلاف. في ضوابط، qaa'idaa yookaan seerowwan tokkummaa keessatti kan taate jechuudha. Waa'ee seera tokkummaa islaamummaa keessaa, tokkummaan islaamummaa keessatti jiru seera qaba. Kanaafuu dawaabixa wahdaa keessatti, seera tokkummaa islaamaa keessatti kan taate jechuudha. Kana ibsuu fi dubbatuu keessatti kan taate. Akkanumatti tokkummaan ixlaaqatti miti waan taheef, seera waan qabuuf, kitaabni kun seera tokkummaadha ibsuu keessatti kan ta'e. عند أهل والاختلاف، akkasuma seera wal dhabbiidha. Ummanni islaamaa tokko wal dhabee kan jedhamu yookiin wanni wal lama dhabsiisu seera qaba. Akkanumatti kaanee wal hin dhabnu. Wantoota wal lama dhabsiisaniitu jiranii jechuudha. Seerowwan wal dhabbiidhaa keessatti mallee kan taate jechaadha. إذن للوحدة ضوابط وللاختلاف ماذا؟ ضوابط. Namummaan karaa tokkorra wajjin deemuutti jiru osoo dawaabixni, seerri wal lama dhabsiisu tokko hin guutin, wal dhabbiina wal lama hin dhabsiifneef wal dhabbiidha jennee addaan hin baanu. Wal dhabbii tokkummaan wal dhabbii wal lama dhabsiiftu osoo nu jidduu jirtummas tokko taana hoo hin je'amu jechaadha. Kanaaf kun hunduu seera waan qabuu fi yeroo amma jirru kana keessatti bal'inaan rakkoon tokkummaadha, maqaa tokkummaatiin aqiida ahla sunnaa wal jamaa irraa hawaasa baasuun dabree dabree yookaan bakka hedduutti waan mul'atuuf, isa kanaan akka namni hin dagamneef jecha kitaaba kana barreessuu dandeenye jechaadha، إن شاء الله تعالى. نعم. عند أهل السنة. Ahla sunnaa wal jamaa biratti kan tahe jechuudha qawaacidaa fi dawaabixni kun. تأليف طيب. أبي عبد الله نعم. عبد الحميد أول أرجسة طيب. الإثيوبي السندابي، عفى الله تعالى عنه. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذن kitaabni kun kitaaba yeroo barbaachisaa keessatti barreeffame, kan waan yeroo kana keessatti nama waa adda baafatuu barbaaduuf, nama ija cufatee gurra cufatee deemuu barbaadu osoo hin ta'in, nama waa adda baafatee waan sirriitiin deemuu barbaaduu fi kitaaba barbaachisaadha jeetiin yaada. Amma namni tokko tokko lakki abalumaa wajjin deemnaa, yoo jahannam abaluu dhaqees wajjiniin dhaqnaa, yoo abaluu jannata dhaqees wajjiniin dhaqnaa. Warri akkana jiru wanni waa fayyadu hin jiru. وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون، akka Rabbiin jiru san sadarkaa san ga'ee taanaan namni muriidii yookiin dargaa sadarkaa sanii gahe taanaani, egaa san du'aa'uma godhuufi هداك الله، Rabbi si haa qajeelchu jechuunii malee, eega adda baafate o'oo dubbiin isin jettan sirriidha, garuu immoo nu abalumaa wajji deemna akkam je'ee guddina namaa sodaatee, ilmii namaa sodaatee, sheekummaa namaa sodaatee, mijaa fi qabeenyaa fi beekamtii namaa sodaatee akkana yoo ka goggodhatu taate, kuni rakkoo jabaadha. Sangaa du'aa'uma malee wanni isa fayyadu waan jiru natti hin fakkaan. نعم، هايا. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. نعم. أما بعد. طيب. فهذا كتاب مفيد جدا. فهذا كتاب مفيد جدا، kitaabni kun kitaaba fayyadaa taheedha akkaan dhugaadhaan. إن شاء الله تعالى. Yoo Allahan keenya nuu fedhe. في قواعد وضوابط الاجتماع والافتراق. Seera tokkummaatii fi seera waldhabbiidha. Qawaacida qaba, ikhtilaafnis wahdaanis, tokkummaanis seera qaba, waldhabbiin seera qaba. Akkanumatti gartee ka'anii ni tokkoomnan je'an, akkanumattis waliin dhabanii. Kanaafuu qawaacida kanaa keessatti kan barreeffame jechuudha kitaabni kun. عند أهل السنة. السنة والجماعة. Ahla sunnaa fi ahla sunnaa wal jamaa'aa biratti jechaadha. جمعته من كتاب الله Kitaaba kana walittin qabe kitaaba Rabbiitiifi عز وجل kitaaba Rabbii keenyaa jechuudha, Qur'aana irraa, azza jabaataa haala ta'e, wajalla guddaa haala ta'eeni, وسنة رسوله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Ammas hadiisa rasuula keenya irraan sii fuudhee. ومن كتب أهل العلم Ammas kitaabban ulamaa irraa walitti qabe. من علماء أهل السنة والجماعة. Kitaabban ulamaa'i ahla sunnaa wal jamaa'aa waan isaan barreessan irraa walitti sii qabe. Kitaabni sun maalii fi maali kan jedhamu fuulduratti atuutti dhuftee agarta. ومن دروس شيخنا الشيخ خالد بن محمد الغفيلي. Ammas darsii sheeka keenyaa Sheekh Khaalid Al-Gufeylii irraan fuudhe. حفظه الله ورعاه. Rabbi isa haa tiksuuti. وجزاه الله عنا خير الجزاء. Rabbiin galata guddoo isaaf nuuf haa kafalu. التي ألقاها بمركز الجامع السلفي. Darsowwan inni darsiin isaa sunuu, allati alqaahaa, ta inni gartee gaa isiisan barsiise eessat? في مركز الجامع السلفي. Markazul Jaamici Salafii keessat, markaza keenya kana jechuudha. بدار الحديث. Markazni gartee Jaamiu Salafii jedhamu kun bidaari hadiis, mandara hadiisaa, ganda hadiisaatti ka argamu, bakki hadiisni itti qara'amutti jechuudha ma'anaan. في مدينة دالو. Magaalaa Daalootti ka argamu bakki hadiisni itti qara'amu sun. في منطقة غربها، في منطقة هرر. Magaalaan Daaloo sun manxiqaa garbii Hararitti kan argamu jechuudha, godina Harargee Lixaatti ka argamu jechuudha. بإثيوبيا. Godinni Harargee Lixaa sun immoo biyya Itiyoophiyaa jedhamu kanatti kan argamu jechu. Arabni baay'een Itiyoophiyaa jedhee bittaa itti barreessaa, laakiin saa itti barreessuun khata. Biyyi keenya maqaan isaa Itiyoophiyaadha malee laa Itiyoophiyaa. والذين يكتبون بالثاء خطأ، ينبغي التصحيح، وينبغي أن يكتبوا بماذا؟ بالتاء. سألني يوم أن جاء الشيخ رشاد الحبيشي، يوم أن جاء من مكة المكرمة لإلقاء المحاضرة والدروس النافعة في مركزنا هذا، مركز الجامع السلفي، الشيخ رشاد الحبيشي سألني فقال: هل هذا البلاد يسمى إثيوبيا بالتاء أم بالثاء؟ قلت له: ماذا؟ إثيوبيا بالتاء. فقال: إذن الثاء خطأ. قلت: نعم، خطأ، نعم. في شهر جماد الثاني. Yoomi kan inni gartee gaa darsii kana, barnoota kana asitti kenne jennaan, baatii Jumaada Thaanii keessatti, licaami 1440, bara 1440tti jechuudha, hijiraa nabii keenyaarra. النبي الكريم عليه أفضل الصلاة. من هجرة النبي الكريم عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. نعم، ورتبته. ورتبته. Kitaaba kana niin tarreesse. على الدروس. Darsowwan irratti tarreesse. كما ستمر عليك، akkuma ganaa arguu deemt، الدرس الأول، الدرس الثاني، الدرس الثالث، إلى آخر الدروس. وفي كل درس. وفي كل درس، شوف درسي keessattuu. مسائل مهمة. مسائل مهمة، gaafilee yookiin qabxiilee barbaachiftuu taateetu jirti jechaadha. ينبغي. ينبغي، tabarbaaddamu. لطالب العلم. Nama ilmii qara'uuf, nama ilmii barbaaduuf, darasaa tahee, darasaa tahuu dhabee, nama maqaa darasaa kana qabuu fi kan hin qabne isaa ta'u, nama ilmii beekumsa wayii nama barbaadeef معرفتها. qabxiilee san baruun kan barbaachisu jechuudha yaa. وسميته. وسميته، kitaaba kana niin moggaase. الدروس المهمة في ضوابط الوحدة والاختلاف. الدروس المهمة في ضوابط الوحدة والاختلاف عند أهل السنة. أهل السنة. Akkana jeetin kitaaba kana moggaase dhaga. وإني. وإني أني. لأسأل الله تعالى. الله nin kadhadha. أن ينفع بهذا الكتاب. Kitaaba kanaan fayyaduudhaan Rabbi kadhadha. كل من قرأه. كل من قرأه، cufa nama kitaaba kana qara'ee. أو استمع. وعلى رأسهم أنتم أيها الطلبة. Mataa warra gartee gaa Rabbiin itti naa fayyadu kitaaba kanaan jee ani isaa hangan dandeetti Rabbi kadhadheefi irraa tokko isini jechuudha. ثم من كان مثلكم، نعم. أو استمعه. Takkaa'u nama kitaaba kana caqafate, nama gartee gaa dhaggeeffate gurraanillee. ويكتب لي. ويكتب لي أجره. أجره. Galata isaa Rabbiin naa barreessuudhaan Rabbii kiyya kadhadha. ومثله لشيخنا الشيخ خالد. Akkasum galatuma akka naa barreessu Rabbiin Sheekh Khaalid Al-Gufayliidhaafillee nuu barreessuu niin kadhadha. الذي جمعت أكثر هذا الكتاب من دروسه. Sheekichi sunuu kanin irra hedduu kitaaba kanaa darsii isaarraa walitti qabe. النافعة النيرة. Annaafi'ati nayyara, darsiin isaa sun darsii nama fayyadduu taate, kan iftuu taate, almuniira, kan waa namaa ibsisuu taate jechuudha. Darsii bareedduu ifiifillee iftuu namaa galtu, waadixaat وكذلك موضحات، لأنه ذكر فيها شبهات الحزبيين وشبهات بعض المبتدعة من الحزبيين والصوفيين والأحباش والأشاعرة وغيرهم. ذكر في دروسه شبهات هؤلاء، وضح توضيحا تاما، توضيح قوتوته شبهات حزبيوتا ورين إخوانا كان يأتون شبهات جرت نمت رفن أدلة رجعني وان جري شبهات جرت يسن ولا بكاء شيخ درسي كيستي شبهات جرت ديما يأتون بهذه الشبهات بهذه الشبهات بهذه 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 كنان نفن كنان نفن كنان نفني. ثم بين ماذا الجواب، إيجانا مو جواب شبهات سني لبخاء. الحمد لله. فكانت تلك الدروس والدورة دروسا ودورات نيرة منيرة. فقلت هذه الدروس نيرة ماذا؟ منيرة. افتونس افستونس درسين شيخ الجسني حما شبهات ما رقم قافة إني قرتين نبرسي زي سنين أتوا بهذه الشبهات يوم أن اجتمعنا مع بعضهم، فأتوا بالشبهات، شبهات أدى وقول يسن. فأتيت بالأجوبة التي أجاب العلماء بها عن شبهات الحزبيين، وان علماءني شبهات حزبيوتا اتين ديبي سنين يرودفنو كانوا كأنما ألقموا حجرا، أكوان أجان قكيساني تدرب ميتان دبرون دندن بكسم ما استطاعوا أن يتجاوزوا أبدا أبدا، دبرون دندن. فألجئوا إلى أن يقولوا نحن خاطئون على رغم أنف فنيا قرقرتي درك أمن نتي دوغورو أجتشو أفاني بافتوت هم نتي نممك يا أبتي إفي قدت مكمريجا. قالوا بألسنتهم أفاني زانيتين جنة أنامت بهذه الكلمة نتي نممك يا أبتي إفي قدت مري. إذن نركب معهم هذا الشجر ونطلع على هذا الشجر مكجري في فوق في قدت مرود جرو يا أبني وجنها الليات كفنا والله وجنين كفنو إن شاء الله تعالى. واجد عبدو جالوماتي سكنا إنسانو ما ناجيكو. نعم نقاب أنت. طيب ولجميع أحبابي أكسم جاللوتا خيهن دافو مالفين درسي شيخ التقنا كنا جئ مالف أكز يونا جتا تنافي درسي نساء فائدة باي وان قبدوفي ودروسه نافعة نيرة منيرة كنافنا كنجي. نعم ولجميع أحبابي مالي درس. وأيضا أم ما أنتناو درسين كيسنكون إن شاء الله تعالى أرجو أن تكون هذه حتى هذه ماذا نيرة منيرة اسم ما نما يسن التجرتن كونوا نيرة منيرة أونن كجيل أن تكون واضحات وأن تكون موضحات افتو ابستو إن شاء الله تعالى مال علمين وعدنا ما باسك قاعدة. طيب من زملائي أكسم رب cufa gartee jaalalloowwan kiyyaa min zumalaa'i saahibban kiyyarraa kan ta'an alladhiina qabiluu warreen aqiidaa salafu saalih taqabbalanii manhaja ikhwaanaa irraa deebi'an ومن طلبتي akkasuma darasoota kiyya alkiraam kabajamoo darasoota kiyyaatiif illee isinin baanaa kabajamtoonni darasoota kiyyaa sunuu kannarra barbaadanii turan kitaaba kana allafuu yookiin barreessuu kan yeroo baay'ee itti deddeebitanii kitaabni kun nuufa barreeffamu dhimma kanarratti jettanii waan isin gaafattaniif. Maaliif darasoonni irra barbaadan liyakuunuu calaa basiiratin beekumsa irratti ay calaa cilmin beekumsa irratti akka ta'aniif jecha. الدعوة السلفية. Da'waa salafiyyaadhaan dhaabbatuu keessatti beekumsa irratti akka tahaniif kabajamoo darasoota kiyyaa kan kitaaba kana barreessuu narra barbaadaniifillee akka Rabbiin ajrii guddaa naa katabuun Rabbii kiyya kadhadha. وبيان الحق. Haqa ummataa bayyansuuf lil umma. للأمة. Ummaadhaaf gartee gaa ummataaf haqa bayyansuuf jecha. للأمة الإسلامية. Ummata islaamaatiif jechaadha. في أنحاء شتى. Fi anhaa'a shattaa. في أنحاء شتى. Naannoowwan hedduutti naannoo Oromiyaatti haa ta'u, naannoo Oromiyaatiin alatti haa ta'u, wamanaaxiqa mukhtalifa godinaalee garaa garaa keessatti da'waa haqiiqaadhaa, da'waa salafiyyaadhaa ummataa bayyansuuf, allatii hiya da'watu alhaq, دعوة النبي صلى الله عليه وسلم ودعوة الصحابة ودعوة الأئمة الأربعة ودعوة ابن تيمية ودعوة محمد بن عبد الوهاب ودعوة علماء عصرنا، دعوة ابن باز، ابن عثيمين، دعوة الفوزان، دعوة الإمام الألباني واللحيداني ومحمد أمان الجامي والشيخ المحدث محمد علي آدم وغيرهم. دعوة علماء كان زمن كينياتي خندرالي، وهي الدعوة السلفية. دعوة سلفية دا كان كغافة درا غرتي دعوة وهابية جتي صوفية ياما ترتسني بار. دعوة سلفية جتون دعوة سلفية كان akka gartee biyya hundatti lafa qabsiisanii namaaf akka gaariitti adda baasaniif warreen kitaaba kana akkan barreessu narra barbaadaniifillee akka Rabbi galata guddaa barreessuufin Rabbi kadhadhaaya. وفقهم الله. Rabbiin isaan haa waffaqu. كل ما يحبه ويرضاه. Cufa waan jarri gartee gaa duuba jaalatanii cufa waan ifii jaalatu. وسدد خطاهم. Wasaddada khuxaahum, Rabbiin tarkaanfuwwan isaanii haa babbareechee qaqqajeelchuufi. ويسر لهم. Wayassara lahum kulla casiir. ويسر لهم كل عسير. Amrii jabaa ta'e hunda Rabbi jaraaf haa laaffisu. وجعلهم. Wajacalahum, Rabbiin isaan haa godhu. هداة مهتدين. Qajeeloo qajeelchoo warra ifii qajeelee hawaasa qajeelchu Rabbi mutacallima kana nuuf haa godhu. ويحفظهم. Wayaxfadahum bixifdihi, bakka jiraatan hundatti immoo Rabbiin tika ifiitiin isaan haa tiksu. ويكلأهم بعينه. Rabbiin ija isaatiin isaan haa tiksu. التي لا تنام. Ija isaa ta hin rafne saniin Rabbal Caalamiin isaan naafa tiksu, bakka dhaqanitti aduwwiin isaan hin argatin, aduwwiin gartee kuffaaraa kan mubtadicaa, hizbiyyoota, suufiyyoota kan ijja aduwwii bakka dhayxanitti isin hin arginii, gufuun isin hin dhahinii jechuu kiyya. Na'am. فهم إخوتي في Faa'attii tana odoo irraa dhiifte eegan itti katame boodaan nazmii ogguun laalu faa'ii tana irraa naa haqila. هم إخوتي في طلب الشقيق وزملائي في طلب الرفيق، هم حراسي في طلب البواب ونسوهم من عجب العجاب، والله يقضي به بات وافرة لي ولهم في الدنيا والآخرة. هم طلاب نكي برد رسول نكي إخوتي، نعم. إخوتي. وبليان كي يجر. في طلب الشقيق. في طلب الشقيق، في حال طلب الشقيق، yeroo haala obboleessa tiruu barbaadamu keessattis isaanumatu obboleessa tiruudha. وزملائي. Wazumalaa'ii, isaanumaatu saahiba hiriyaa kiyya fi xalabi rabbi. الرفيق. Haala gartee gaa rafiiqa barbaaduu keessatti yeroo namni gooddenyaa rafiiq waayila yeroo shariikni yeroon shariika barbaadeet isaanumaatumma shariika naa ta'a. Wahum hurraasii. هم حراسي. Isaanumaatumas waardiyyaa kiyya, boodigaardiin kiyya isaanum. في طلب البواب. Yeroo gartee gaa waardiyyaan barbaachise keessatti waardiyyaan biraa takka agartanii isin. هذا كلام مضبوط صحيح ولا ما صحيح؟ Qabatama haala keessanii irraa ka'eetiin kana jechuu danda'e. Yeroo gartee ikhwaanni suufiyyaan hizbiyyoon adda addaa hogguu lafaa kaan duruu darasaan halkanii guyyaa abbaa kana ramadee ani hin beeku mana waardiyyaa akkuma gartan jaartanii halkanii guyyaa gartee manni kana eegamuun arga. نعم، جزاكم الله خيرا وأحسن إليكم. طيب، hamma bakka naqutti namni isinirraa taraadhaan ما شاء الله هذا مطلوب. مالف مكر الحزبيين شديد، مكر حزبيوتا كيسما مكر جبال. حزبيوني في غير هذه البلاد يقتلون السنيين السلفيين تقتيلا، سنيوتا أجيسوا الآن بيكم، وحتى أنهم يحاولون تقتيل السنيين السلفيين في هذه البلاد. Asittis inuma yaalanii bar. Laakiin maa tamakkana lahum wama istaqaama lahum walaa yastaqiimu lahum insha Allahu ta'ala. Garuu hin mijaa'uu fi hin mijoofneefis hin mijaa'uu fi izinii Rabbal aalamiinaatiin. Isaanumatti hamtuu Rabbi haa deebisu. Namni Rabbii deemu nama ajjeesuu ni barbaada? Bar hin barbaadu. Ajiib. Takkaa nabi da'awaan haqqii da'awaa nabiyyootaati. Nabiyyoota gartee egaa nama hiisisuu yaalu, nama ajjeesuu yaalu takkaa dhageessanii isin. Bar hin dhageenye. Nabiyyoonni gaafa dubbiin jabaate du'aa'uma godhan. Akkanuma akkanaa miti. Ajaa'iba Rabbiiti. Haya duuba hoo. Wanushuhum nasihaan xullaaba kiyyaa toltuun jarri naa yaadanillee min ajabil ujaab waan ajaa'iba nama ajaa'ibsiisu. Ajaa'iba nama ajaa'ibsiisu. Na'am. Kun egaa mimmaa laa yuhsaa walaa yudhkar hammana jennee kan nuti hin himne isinuu ni beeytan. Wallaahu yaqdi. Wallaahu yaqdi Rabbiin haa katabu haa murteessu. Bi'axaa'in kathiira kennaa guddoo Rabbiin haa murteessu. Lii walahum. Lii naafi walahum xullaaba kiyyaafillee addunyaa fi aakhiraatti illee kennaa bareedaa kennaa guddaa naafi isiniifis Rabbi nuuf haa kennu kennaan ta Rabbii caalaan jee. وصلى الله على نبينا محمد Rabbiin rahmata haa buusu nabiyyii keenya Muhammad irrattii fi آله الطيبين aali nabi Muhammad axxayyibiin warreen gaggaarii ta'an san irratti aali nabi Muhammad hunduu gaggaariidha. Wa asxaabii asaabota isaa san irratti illee asaabonni nabi Muhammaduu gartee gaa asaabaan nabi Muhammad sun almuntakhibiin almuntakhabiin mammaraxamoo filamoo kan ta'an Rabbitu isaan filatee asaabaa isaan godhe. وعلى أزواجه أمهات المؤمنين. Beerran nabii keenyaa irratti illee nagayaaf rahmanni haa jiraatu haawwan mu'mintootaa kan tahan isaan sun. رزقني الله. Razaqanii Allahu Allah gartee gaa duuba na haa razaqu. وإياكم. Isinillee gartee gaa ayyuhal qurraa yaa warreen gartee kitaaba kana qaraatan dhaggeeffattan. التمسك بطاعته. Attamassuka bixaacati. صلى الله عليه وسلم. Xaacaa qaalii nabi Muhammad godhuu karaa nabi Muhammad qabatu anaa fi isinillee Rabbiin haa waffaqu. وبما كان عليه السلف الصالحين. Waan salafa saalihiin irratti tahanillee qabannee irratti jiraannee irratti du'uu Rabbi nu haa razaqu. اعلم أيها القارئ. وعصمني وإياكم والتابعين لهم بإحسان من الصحابة جيجا. من الصحابة. سلف الصالح جتون من الصحابة أصحابة الراخن تاني في. التابعين لهم بإحسان. Warreen ashaabota jala deeman gaariidhaan akka ashaabaan hojjetan hojjechuudhaan itti da'uuf irraa hir'isuun maletti jechaadha. وعصمني. Saayi cammiruu saayi qannisuu akka jeesan irraa hir'isuu fi itti da'uun maletti karaa ashaabaa qabatanii kan deeman jechuudha. Aqiidatan wa cibaadatan wa akhlaaqan wa suluuka waa hunda keessattuu karaa ashaabaa kan qabatan. وعصمني وإياكم. وإياكم. Naafi isinillee Rabbiin haa tiksu. من الأهواء المضلة. Fedhii nama jallifturra. Wanni nama jallisee ilma namaa irra hedduutti fedhinna dantaa nafsiyyaa jala deemu waan nama jallisaa Rabbiin irraa nu haa tiksuuti. وجعلني وإياكم. وجعلني وإياكم. Naafi isinillee Rabbi nu haa godhu. ممن تحيا بهم السنن. Warreen gartee gaa sunnaan isaaniin jiraattu warreen karaan salafa saalix karaan rasuula Rabbii karaan ashaabaa rasuulaa karaan taabiciyyootaa karaan haqaa warra isaaniin jiraattu Rabbi nu haa godhu. وتموت بهم البدع. Warreen isaaniin bida'aan duutu warra bida'aa ajjeesu Rabbi nu haa godhu jechuu bar. Na'am warra bida'aa ajjeesu Rabbi nu haa godhu. Warra bida'aa ol kaasee ruuhii itti godhu yaalu Rabbi nu hin godhin. Akkuma beeytan har'a warri duraan gartee tawxiida daawaa godhaa ture sunna rasuulaa daawaa godhaa ture baay'een namaa warri gartee egaa shirkii inkaaraa ture warra mushriktoota warra qabrii gabbaru qubuuriyyoota warra nama yaammatu sheekha yaammatu warra gartee egaa bid'aa dalagu warri mormaa ture lakkii sirrii jirtanii yeroo namni hedduun itti jechuu jalqabe keessa jirra. Akkasuma akkasii miti. Hamma ol ka'anii jara kanan tuqinaa sirrii jiranii je'anitti warra bid'aatiin warrummaan duraanii warri kun gartee gaa karaa sirrii irra hin jiranii je'anii da'awaa godhanii sababaa da'awaa isaaniitiin masjiidni masjiida sunnaatiin masjiida bid'aatti adda ba'e har'a gartee gaa aqiidaan adda nun baasuu afaanii baafatanii jechuu jammaran. Jaran aqiidaa yoo adda nun baafne maaltu adda nu baasa? Namni aqiidaa adda addaa Namni aqiidaan isaa gartee aqiidaa ahla sunnaan ta'in nama aqiidaa ahla sunnaatii wajjin tokko. Gaafa immoo namni aqiidaa ahla sunnaan ta'in sirrii jira namni je aqiidaa ahla sunnaa irraa bahe moo irra jira? Irraa bahe moo irra jira? Irraa bahe bar. Rakkoo guddaa akkanaa yeroo rakkoon guddaan akkanaa argame keessatti jirra jechaadha. Ajaa'iba Rabbi. Isinitti balleessine yaa warra gartee egaa warra moolida godhuun, warra qabrii gabbaruun, warra agisnaa yaa Rasuulallah jedhuun, warra nama yaammatuuni isinitti balleessine irra nuu dabraa. A'uudhu billaah. Rabbi nu haa tiksu. Kuni fedhinnaatu jal'ina kana fide malee wallaalaa miti jechuudha. Warra lakkii karaarraan jal'atinaati karuma duraanii irratti istiqaamaa godhadhaa isaaniin je'een immoo maqaa biraatti moggaasanii hawaasa biratti akka hawaasni gartee gaa dubbiin dhageenyeef waan biraatiin faaluuf yaalu, laakiin abadan hin danda'amu. Haqni irruma aana. Namuma haqarraa maqeetu ofuma isaatii hallayyaa bu'a jechuudha. Yoo toobatee karaatti deebi'e malee immaas. Hayya. وتقوي بهم. Warra isaaniin jabaattu Rabbi nu haa godhu. وتقوى بهم. وتقوى بهم. Warra isaaniin jabaattu Rabbi nu haa godhu. قلوب أهل الحق. Qalbiin gartee egaa warra haqaa maal ummatatti fakkeessan? Akka waan aqiidaan salafiyyaa jedhamu aqiidaa haaraya wayii, aqiidaa guyyaa keessaa dhufee wayii ummatatti fakkeessuu barbaadan. Laa, aqiidaa salafiyyaa jechuun aqiidaa dhoo Muhammad ibn Abdul Wahaab, aqiiduma namni gaafa gartee gaa moolida dhiisee, shirkii dhiisee, giistee dhiisee, waan adda addaa dhiisee itti deebi'ee qabatee sani. Saa wala laa yaa jamaa? Idan kana aqiidaa biraa fakkeessuudha. Maaliif isarraa ifii bahanii jiranii miire? Namuma isa kana nama barsiisaa tureetu ajiiba wallahi. Yaa boo Rabbi nun mokkorin. Kuni mokkora jabaadha. Fitnaadha kun. Laakiin هذه البدعة، بدعة الإخوان التي اشتعلت، تنطفئ إن شاء الله تعالى. Bid'aan ikhwaanummaadha ta biyya keessatti gartee qabatuudha bobba'uudha yaaliin isaa yaa itti isaan yaalaa jirani abadan nuura sunnaatiin dhaama kun. Saa wala laa? Abadan abadan. Naam. فتنقمع. Ka isaaniin gartee halaakamtee dhabamtu Rabbi nu haa godhu isaaniin. نفوس أهل الأهواء. Ka gartee gaa duuba nafsowwan gartee warra fedhii jala deemuu jechaadha. Warra aangoo barbaaduu jechaadha. بمنه وكرمه. Ayya tola isaatii fi arjummaa isaatiin. إنه. إنه Rabbiin. على ما يشاء. على ما يشاء waan ifii fedhu irratti قدير hedduu dandayaadha. وبالإجابة جدير. Waan namni isa kadhate namaa owwaatuuttis haqa Rabbiin keenya haqiiqa namaaf owwaata, Rabbi nuuf haa owwaatu. كتبه. Dubbii dabre kana ni barreesse. أبو عبد الله. Abuu Abdillaa, Abbaa Abdillaahitu barreesse. حميد أول رقيس السلفي. Naam. عقيدة ومنهاجا. Naam. وسلوكا. عفا الله تعالى عنه. الله تعالى عنه. Akkana. اعلم أيها القارئ. Waan salafa saalihiin irratti jiraatan irratti jiraatu Rabbiin nu haa razaquu bakka jeesanitti taqriirii tokko jalatti bahee jira. Maal jee? اعلم. Waa'ee salafa saalih kana akka taqriiraattiin jalatti baasee barreessee.